Inshallah dhiifama naa gootu, adaba dhabuullee miti, namuu dadhabee jira. Inshallah warra saffii tokkoffaa fi lammaffaa jiru malee kun ogu takka ol naa kaatu yeroo fide. Inshallah saffii tokkoffaa fi lammaffaan ta'a, rakkoon qabu. Yoo ispoortii jettan ammoo isinis ka'a, inshallah, inshallah. Allahu akbar, Allahu akbar. Ayyee, taa'uu dandeessan. Galatooma, jazakumullah, rabbi isin haa kabaju. Inshallah akka xiqqoo dammeeynu barbaadeeti. Sheekan keenya dhiifama naaf haa godhanii. Nama lamaan tokko ture jaan. Loqoda Harargee kana ni beeytanii isin? Inshallah waan hin beekne naaf himaa, isinii fassara, afaan Wallaggatti isinii jijjiira. Akkam jettan? Inshallah afaan keenya tokko taphaaf isiniin ja'a. Nama lamaa ture, tokko maqaan Ahmadii, tokko maqaan Muhammadi. Akkuma maqaan isaanii ibsuu, jarri kun lachuu Muslim. Ni beelawanii, waan nyaatan dhabanii. Waggaa garii nama qunnama. Gaafa amma dura waggaa 5 6 dura Hawaasaa dhaqee mana hoteela Islaamaa, anaa fi Munzirii fi Mu'aaz yoo xiqqaate daqiiqaa 30 deemne, Hawaasaa guutuu keessa barbaannee barbaannee dirqitti arganne jechuudha. Kanaaf waggaa garii nama qunnamaa jechuu barbaadeeti. Mana nyaataa Islaamaa barbaadanii dhaban. Osuma deemanii mataskaana tokko, beeta kiristaana tokko, achi keessaa foolii yookaan shurufkaa nyaataa dhagahan. Yeroo kana Ahmad Muhammadiin maal jee? Yoo nuti maqaan jijjiirranne jarri kun nyaata nuuf hin kannuu jee. Duba malli maali? Malli arrarraa eegalee an maqaan kiyya Goorgisii jee jechuudha. Eenyu kan akkana jedhu? Ahmadii akkana jaa jechuudha. Muhammad, ati hoo maqaan kee eenyu? Taaffasaa moo Kabbadaa moo Zallaqaadha, maqaan kee eenyu jennaan, lakkii, an nyaata nuuf kannanuu nuu kannuu baatanuu maqaan kiyya Muhammadii, hin jijjiiradhu jee jechuudha. Nama Islaamummaa isaatiin boonu ture jechuudha. Yeroo kana hoggaa beeta kiristaana ol seenan, qeesichi ulaa dura taa'aa jira. Maal barbaaddan? Nyaata barbaadna. Ati eenyu maqaan kee jeen Ahmadiin. Jennaan an Goorgis jeen. An keessanii akka tasaa ta'ee manatti irraanfadhe malee masqala guddaa qaba jeen manarraa. An keessanii jeen. Muhammad, ati ayyee koon na bira taa'i jeen, yoo keenya taate koon na bira taa'i jeen, kiristaanni asiin taa'a. Ati hoo jeen Muhammadiin. Muhammad, an nyaata naaf kannitu naa kannuu baattu, laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah hin jijjiiruu jeenan amantii tiyya kanaa jechuudha. Yeroo kana qeesichi maal jee Muhammadiin? Muhammad, deem kushiinaa seenii nyaata barbaadde nyaadhu, kan barbaadde illee fudhadhu deemi jeen. Goorgis kun an hoo jennaan, har'a kiristaanni soomana qabnaa, kottaa jeen ati. Har'a kiristaanni soomana qabnaa, honna bira taa'e. Goorgis keenya kun maqaas jijjiirrate, nyaata hoo argate? Hin arganne jechuudha. Kanaaf wanni lubbuu tiyyaa fi isinirraayis barbaadu, amantii teenya, amantii Islaamaatiin yeroo hunda boonuu qabnaan jaa. Akkam jettan? Boonuu jechuun nama tuffachuu jechuu miti. Karaa sirrii, karaa haqaa, karaa isa malee Rabbi biraan gahuun hin jirre, karaa san qabattee gammaduu jechuudha tola Rabbii kanatti. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. الحمد لله, baga Rabbi Islaama nu godhe. Warra irra jiraatee, irra du'ee, irra kaafamu Rabbi nu haa godhe. Guyyaa kaleessaa sheekni keenya Sheekh Sa'iid masjidatti hawaasni Muslimaa Wallagga jiraatu hawaasa Muslimaa kan Jimmaa fi Arsii fi Baale jiruu gadii miti jaan. Anammoo jecha san maalin jee itti dabala beeytanii? Jecha sheekaa qeebalee, irraa huni caalanii jaa bakka garitti. Akkam jettan isin? Akkami jettanii jettee yoo naan jettan, hadiisa Imaamul Bukaarii keessatti Asmaa bintu Umeysii nama jedhamuu ture. Asmaa bintu Umeysii tun haadha warraa Jaafar ibn Abi Xaalib jechuudha. Abbaa warraa yookaan jaarsa isiitii wajji biyya Habashaa Itoophiyaa dhuftee hijiraa baatee, hijirarraa bara torbaffaadhaa eega ergamaan Rabbii lola Khaybar raawwatee galee booda Madiina deebite jechuudha. Guyyaa tokko akkuma isiin ziyaaraadhaaf Hafsaa bira dheeyxetti, Umar ibn Khaxaab abbaan Hafsaadhaa mana dhufe jechuudha. Hafsaadhaan eenyutu mana si bira jiraa jee gaafate. Jennaan Asmaa bintu Umeysiitu na bira jiraa jetteen Hafsaan. Al Habashiyya, isii biyya Habashaa irraa dhufte san moo jeen? Ee jetteen. Al Bahriyya, isii bahara yaabbattee Habashaa dheeyxe san moo? Ee jeen. Ee jetteen isiin. Jennaan maal jeen Umar ibn Khaxaab? Dhagayi jeen, yaa Asmaa, nutiitu ergamaa Rabbitti haqa qabaa isinirra jeen. Isin caalaa nutiitu ergamaa Rabbii biraa haqa qaba, nutiitu irra itti dhihaataa. Maaliif? Isin dura hijiraa baanee, isin sadarkaa hijiraa hin arganne, isin dura hijiraa baanee jeen. Yeroo kana Asmaa wanni kun itti dhagahame jechuudha. Aarte Asmaan. Maal jette? Wallaahi, nyaata tokkollee hin nyaadhu, dhugaatii tokkollee hin dhugu, hangan ergamaa Rabbii bira dhaqee waan ammaati naan jette kana itti himuu jetteen Umariin jechuudha. Bar isin ergamaan Rabbii isin jidduu ture. Kaana yuxcimu jaa'iakum, beelawaa keessan ergamaan Rabbii nyaachisaa ture. Nama jallate immoo ergamaan Rabbii gorsaa ture. Nuti ammoo biyya fagoo, biyya jibbamtuu, biyya san keessa turre. Kana hunda kan taane, biyya teenya dhiifnee kan hijiraa baane, kan rakkifamne Rabbii fi Rasuulaaf jecha akkana rakkifamne. Kanaaf jecha ammaati jette kana ergamaa Rabbittiin himuuf jiraadha jetteen jechuudha. Yeroo kana ergamaa Rabbi bira dhuftee, "Yaa ergamaa Rabbii, Umar ibn Khattaab nutiitu ergamaa Rabbiitti haqa qabaa isinirra naan je'ee, akkam jettaa waan kana irratti?" jennaan, "Ati hoo maal jettee deebifteefi?" jeen ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Ergamaan Rabbi nama lama kan wal himatu gara lachuu dhaggeeffata jechuudha. Waliigaluu jirraami? Tokko qofa dhaggeeffatee murtiin kennu jechuudha. "Ati maal jettee deebifteefi?" jennaan, "Anis akkin je'een, isin ergamaa Rabbiitiin wajjin turtanii, rakkataa keessan ni nyaachisa, kan kararraa maqe ni gorsa. Nuti immoo biyya fagoo san Rabbii fi Rasuulaaf jecha biyya san dheyne. Isin ergamaa Rabbiitti haqan qabdanii nurran je'eenii" jennaan, "Sirrii jette" jeen ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Umar ibn Khaxaabii fi hiriyoonni isaa sawaaba hijiraa tokkoo qabanii, isin ammoo sawaaba hijiraa lamaa qabdanii jeen ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Biyya Habashaa dhufuudhaaf sawaaba kopha qabdanii, akkasuma Madiinatti hijiraa ba'uuf sawaaba kopha qabdan jechuudha. Kanaaf Muslimni Wallaggaa Muslima Baalee fi Muslima Jimmaatii fi Muslima Arsii yoo caale malee irraa gadi hin ta'u jechuun barbaade jechuudha. Inshallah Rabbi isin haa cimsu. Hangi jiru kun hanga quality qabu jechuudha. Muslima jajjabaa, Muslima ciccimaa, mazharri Islaamaa shari'aan irraa mul'atu, hijaabni irraa mul'atu, areenni irraa mul'atutu jira. Hedduu wanni kun nama gammachiisa. Rabbi irratti sabaata isiniif haa kennu. Shamarran keenya baga guyyaa kana gahanii, baga eebbifaman eegan jee booda, dhaamsa tokko isaaniif dhaamuu barbaada. Iccitii dhiiraa tokko isaaniif baasuu barbaada. Naaf hayyamtanii? Obboleeyyan keenya kan dhiiraa hedduu wajji haasawee, warra masters qaban, warra digirii fudhatan hedduu wajji haasawe. Hedduun isaanii maal jaan beeytanii? "Dubartii barnoota barattee haadha manaa ta'uudhaaf hin qeeballuu, hin fuunuu" jaan jechuu dubartii dhiirri hedduun jechuudha. Jettan moo hin jenne, obboleeyyan? Jettanii jirtan, hedduun keessanii dho'isitan malee jechuudha ammaan. Hedduun isaanii akkana jaan. Maaliif jaanii waan kana jee hoggaan laalu, hedduun isaanii dubartiin barnoota baratte nuuf hin ajajamtuu jaanii amanan. Waan birootii miti bar, namni nama barate jibbeen beeku beeka. Namni barate haasawummaan walitti siif qaceelaa bar. Nama baratin maal hojii haasoyta? Wanni hojii haasoytu hin jiru. Silaa waan bareedaa ture barnoota barachuun. Garuu ammoo hoggaanan waan tokko ajaje naaf hin ajajamtuu. Digirii qabdi, an digirii hin qabu, na tuffatti. Sodaa ja'uu qaba jechuudha. Waan kana isintu irraa haquu qabaan isin jechuu barbaada. Akka beektan, akka amantii Islaamaatti haati manaa abbaa manaatiif ajajamuun shari'aadha, diini jechuudha. Filannoo miti beekaa. Jireenyuma keessatti illee yoo jireenyatti as deebine, jireenyi nama tokko kan hoogganuu jira, hawaasa jalatti hoogganamuu jira jechuudha. Isin hundi kantiibaa magaalaa Naqamteeti isin hundinuu? Miti. Kantiibaa magaalaa Naqamtee jira, isin ammoo jala bultu jechuudha. Itoophiyaan prime ministeera tokko qabdi moo lama qabdi? Mana keessallee prime ministerri tokkumaa jira jechuudha bara karaa birootiin, obboleeyyan. Anillee yoo prime ministeran ta'a jette, kursiin tokkumaa jira prime ministeerri irra taa'u. Kanaaf abbaa manaa kabajaa isaa kennuufiin dirqama ta'a jechuudha. Eega barnoota irra qabaattanii, wanni guuttachuu qabdan guddaan abbaa manaatiif ajajamuun, ajaja abbaa manaa fudhachuun, abbaa manaa kabajuun shari'aa irraa akka ta'e qabxii tana fudhachuu qabdanii jaa. Kabiroo, ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam dubartiin takka, إذا صلت المرأة خمسها, dubartiin takka salaata shanan isii yoo salaatte, وصامت شهرها, ji'a Ramadaanaa yoo soomante, وأطاعت زوجها, abbaa warraa isii ajaja isaa yoo goote, وأحصنت فرجها, qaama isii haraam irraa yoo tiifatte, hulaa jannataa saddeettan tana keessaa tan barbaaddeen jannata seeni isin ja'amaa jaa ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Amma isin san keessaa yoo xiqqaate sadini qabdan. Salaata salaatu jirtanii, soomana soomanu jirtanii, haraam irraa of tiisaa jirtan. Qabxiin afraffaa tan guuttachuu barbaachisu abbaa manaatiif ajajamuu. Kana guuttannaan ulaa jannataa saddeettanii seentan jechuudha. Qophiidha, obboleeyyan? Abbaa manaatiif ni ajajamtanii mi? Ni kabajanii mi? Inshaallah bultii.